Bismillaahi Rahiim. Jalqabni du'aa Rabbii rahmata qabuuti. Yaa alladhiina aamanuu. Yaa Rabbii fi rasuula isaa ergamaa isaa dhuga oomse. Laa tattakhiduu aduwwii wa aduwwakum awliyaa. Nyaaba yookaa diina kiyyaa fi keessan jaala hin godhatinaa. Diinni sun kuffaara Makkaati fi nama akka isaanii hundaa. Tulquuna ilayhim bilmawaddah. Sirrii orma Islaamaa itti odeessitanii baasa taatanii fi waan isaanii odeessitanii. Kafaruu bimaa jaa'akum min alhaq. Isaan diin keessan haqa Rabbirraa isinitti kafaranii. Yukhrijuuna arrasuula wa iyyaakum. Rasuula fi ergamaa kiyya Muhammadii fi isinillee biyya teessan Makkarraa waan isin qabdan fudhatanii. Tu'minuu billaahi rabbikum. Waan isin Rabbii keessanitti amantaniif jecha. In kuntum kharajtum jihaadan fi sabiili. Duuba yoo qabsoo karaa kiyyaatii jecha kan baatan taatan. Wabtighaa'a mardaatii yoo kan jaalala baatan taatan xilaata kiyyaa fi keessan jaalan godhatinaa. Tusirruuna ilayhim bilmawaddah dhoysa'aan gosa jaalalaa dhaamtanii fi wa ana a'lamu bimaa akhfaytum wamaa a'lantum an waan isin dhoysa fi waan isin mul'iftan beeka waa takka haala keessanirraa wanni narraa dhokatu hin jiru. ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. Duuba namni isaa waanan irraa isin dhoowwe san dalage dhugumaan karaa qajeelarraa maqe. Namni dubbiin tun dhufteef nama tokkootu asaabaa nabirra kan Haaxib je'amu gaafa nabi Muhammad Makkatti duulu'uu qophaa'e kan kuffaarri Makkaa namichi sun Haaxib sun jawaaba takka takka xalayaa kaasee kuffaara Makkaatiif jawaaba san intala takka tan kaafiraa kan gargaar nabi Muhammad irraa barbaadu Makkarraa Madiinaa dhuftee Makkatti deemaa karaa buutetti kenne. Wanni inni jawaaba san keessatti xalayaa san keessatti kuffaaran jedhu kan inni barreesse. Duula Rabbiin gargaarutu isinitti deema. Namni isinii dhaame nasa isinii erge kun haa jedhee akkasitti jaartiin sun jawaaba fuutee dabarteen. Duuba hoggaa isiin odoo Makkatti deemtuu biyya takka geessu Rabbiin Jibriil Nabi Muhammaditti ergee intala takkaatu warra Makkaatiif jawaaban deema bakka akkanaa geesse dhaqqabii irraa fuudhi jedheen. Hoggaasa Nabiin Ashaab Aliyyii fi Zubayr fi Miqdaad yaame jaartii san bakka akkanatti dafa'aa dhaqqaba'aa jawaaba irraa fuudhi. Achirraa farda yaabbatanii gulufanii gulufanii dhaqqabanii jawaaba harkaa qabdaa kenni jedhee Ashaab Aliyyi. Hin qabuu lakkii Nabi Muhammaddu qabdi nuun je'ee harkaa qabdaa kenni bakka keesse baasii hoggaa ta'an huccuu irraa mulqineeti baasan baaftee itti fidanii nabitti kennan. Nabiin agarraan maaltu itti si kaase yaa Haaxib jedheen. Sahaabichi yaa Rasuula Rabbi kufrii itti nan kaafne nifaaqnilleen itti nan kaafne an Qurayshirraa miti ijoolleedhan Makka qaba namni biraa hundi qaba ana malee duuba warra Makkaa bira harka kaayuufan erge jedhe. Jennaan Ashaab Umar mataa irraa na dhiisi yaa ergamaa jedheen. Yaa Umar jedhe Nabi Muhammad inni nama lola Badrii nu wajji seene Rabbiin warra lola Badriidhaan isinii araarame waan feetan dalagaa jedhee yoo mure maaltu Nabiin dhiifama namicha sanii godhe haa ta'u akka namichi sun. kuffaara ala godhatu'uun karaa irraa ba'e Rabbiin nuu himee atummaa kuffaarri umma islaamatiif qabu addeessu'uuf. In yasqafuukum ormi kuffaaraa kan isin godhattan sun yoo isin qunnaman yoo bakka takka argatan yakuunu lakum a'daa'a xilaatummaa qalbii isinitti mul'isan jaalummaa miti wayabsuxuu ilaykum aydiyahum ammallee harkaan itti gaman isin dhawuufi isin dhawuun alsinatahum bissuu arraba isaanitti isinitti gaman arrabaa fi humna miidhan wawadduu yakfuruun isaan kafatanii wal لن تنفعكم أرحامكم ولا أولاد firummaan teessan kan sanii jettanii kufaara jaala godhattan ammallee ijoolleen teessan kan isaanii jettanii sirrii islaamaa kufaara makkaatii ergitan wanni sun waa aakhiraatti hin fayyadu. Duuba akkamitti sanii jettanii Rabbiin yawma alqiyaamati bainakum Rabbiin guyyaa qiyaama'aa isiniif fira keessan ilmaan keessan kan kuffaara adda baasa. Isin geessee isaan duuba isaanii je'anii kuffaara jaala godhatuun wahi akka waa akkaa miti. Maa ta'maluun basiir waan isin dalaydan hunda ni argaa ni beekaa irraa isin gaafata karaa Rabbirraa bayna. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم dhugumaan haalli qabatanii irratti deemuun isinirra jiru nabi Ibrahiim fi walladhiina ma'ahu warra isaan wajji amane keessa isinii jira haala isaanii laala'a akkaataa isaan orma kuffaaratii wajji itti deeman qabadha'a isaan jala deema. قالوا لقومهم إنا منكم وأن إسان أمة إسانتي نتي إسن cinne ومما تعبدون من الله دين كيسن ربي كيسن كان مقرى تلتي تكا تلفتني جبر هم فين الرأين بكم إسنتي كفر إسن دين خلاك جبنا وبدا بيننا والبغضاء أبدا نفي إسنتي خلافم آفي والجبنس ملأته jibbansa zalaalamii hatta hanga isin rabbii tokkichatti amantanitti hin argamu kuffaararraa cita isinis isaanirratti laalladhaa waan isaan je'anii fi waan isaan dalagan keessatti deema illaa qawmi abi waan Ibraahim adeetin je'e isa jal'inde wanni inni abbaa takka abbeeraa isaatiin je'e غفرن لك رب لن أرار سيبك وما أملك لك من الله من شيء أرار بربادو ملي برا رب أرجو أندل إبراهيم أدير أرارم رب بربادون odoo inni hin amanuu hin hubatini kan amanuu isaa kajeelu ammoo inni hin amanuu hubannaan istighfaara isaa godhuu ni dhiise araara rabbirra ni lakkise kuffaaraaf araara barbaaduun yoo yaa rabbi qajeelchaa taate malee rabbanaa alayka tawakkalna nabi Ibraahimii fi warri isaa wajji jiru kuffaara irraa citanii akka je'an akka je'an yaa rabbii keenya nuti sitti irkanne wa ilayka anabna waa hunda sitti wa ilayka eega duune gara keetti deebina rabbana ja'alnaa fitnatan lilladhiina kafaruu yaa rabbii keenya fitnaa kafaree nuun godhin kuffaara nurratti moosiftee akka san nun godhin atilleen. Fuula isaanii duratti balaa nutti hin buusin yoo warri kafare jarri kun haqarra hin jiru je'eeti kafaruu itti fufaa. Fitnaa isaanitti tayuu waan haala keenya laalanii amanuu didanii sanii atan yaa nuuf إنك أنت العزيز ati kan waa hunda ka injifatuu malee isa hin injifanne الحكيم waan akka qabu malee hin dalayne. لقد كان فيهم أسوة حسنة waan haalli gaarin qabattan Nabi Ibraahimii fi warra isaa wajji amane kan akka Nabi Luut paartii Ibraahim saarra'aa keessa isinii jira. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر nama sawaaba Rabbii kajeelu azaaba guyyaa qiyaamaa sodaatuuf. Immoo namni haala Nabi Ibraahim qabatuu dhiisee kuffaara jala deeme takkaa kuffaara jaala godhate Rabbiin haaxa. إن الله Rabbiin dureessa waa takkatti hin haajamne kan akka maratti faarfamu. عسى الله يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة Rabbiin isinii garii orma kuffaaraa kanneen akkas bitan didduutti jaalala garii isaanii islaamee hanga awliyaa walii taati. Duuba kanaaf jecha jibbaaraa hanga Rabbiin jedhetti dhaabaa keessan dabrinaa boru amanee jaala addunyaa akhiraa waliitu dhufaa. Rabbiin haala gabrootan isaa akka fedha. Kanaaf jecha akkuma Rabbiin jedhetti kufaarri Makkaa hamaan sun islaamayee bitti Makkaa biyya taatee isaanii fi ormi islaamaa kan duraan wal jibban jaala walii tayanii waliyyii walii tayanii waliin jabeessan. والله قدير Rabbiin kan waayyuu dandayu kan waan fedhe dalagu akka maluun. والله غفور Rabbiin kan dilii dabate hunda nama islaameef araaramu kan rahmata namaa godhu waan gaarii akka amansiisuun. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين Rabbiin kuffaara diinaa keessanii je'ee isiniin hin lolin يخرجوكم kanneen biyya teessanii isin أن تبروهم tola isaanii ooluu irraa isin hin dhoobu وتقسطوا إليهم karaa qixxummaa karaa gaariin wajji jiraatu. إن الله Rabbiin nama waa hunda keessatti karaa qixxummaan deemu jaalata nama roorroon deemuu miti. إنما ينهاكم الله عن قاتلوكم في الدين wanni Rabbiin jaala godhatu irra takka jaala godhatu irra dhoobu warra diin keessanii jecha lolu وأخرجوكم من دياركم kanneen keessanii وظاهروا على إخراجكم kanneen xilaata yookaan diina kee wajji keessan gargaaranii biyyaa أن تولوهم jasan jaala godhatu irraa isin dhoowwa. ومن يتولهم namni kuffaara diinii yookaa amantii namaa kan mu'mina biyyaa fi haqa irraa jaala godhatee gar'aan jalaan wajji أولئك هم الظالمون isaani namni if miidhe waan Rabbiin irraa dhoowwu. أيها الذين آمنوا yaa warra Rabbitti amane إذا جاءكم المؤمنات laan afaanin shahaadaa qabatte yoo isinitti dhufte مهاجرات Rabbii jettee Madiinaatti godaanu'uu jecha eega sulhii yookaa Hudaybiyaa kan Nabii fi Qurayshii jidduutti argame. Famtahinuuhunna mokkora alaala gumaan diinaa ifiitin biyya kuffaara irraa dheeysu jaarsa jalaa baddee dhufte. Namni isiin jaalatu hijraa bayeeti jaala isaatii hijraa baati moo islaamatii fi mokkora aalaala beeri gariin hoggaa jaarsan wal dide aalati hijraa baate. Allahu iimaanihinna Rabbiin iimaana isaanii beeka haa tayuu mokoraa kaku'uu wajji haa kakattu jechu. Fa'in calimtumuuhunna mu'minaat duuba yoo akka isiin dhugumaan amante hubatan ruuhunna ilal kuffaar biyya kuffaaratti hin deebisinaa. Walta'iinsi Nabi Muhammadii fi gidduutti godhame. Namtichi kafaree Qureeshitti dheeyse Qureeshin hin deebiftu. Yoo Qureesh irraa kaafir islaamayee Nabi Muhammaditti dheeyse Nabi Muhammad isaaniif deebisa jechuudha. Duuba sharxii akkanatti jirtu tanaa'i intalti takka kan Umu Kulsuum jedhamtu Makkarraa Madiinaa dhufte. Duuba obboleeyyan lama kuffaarraa kuffaara Qureesh irraa barbaada jala dhufanii Nabi Muhammadiin sharxii nu jecha intala tana nuu deebisi je'aniin. Jennaanin sharxiin yoo dhiirri amantee dhufte malee yoo dhalaan amantee dhufte miti je'eenii deebisu'uuf didee akkas dhabanii galan. Duuba Rabbiin dhalaa amantee mokoru'utti ajajee yoo dhuga'aan amante kuffaarti deebisaa dhoowwee akki je'e. Hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna dhalaan amanee dhufe jaarsotii isi'iitii halaalii miti kaafirri dhalaa islaamaa fuudhuu hin qabu. Wa'aatuuhum maa anfaquu horii yookaan maharii dhalaa amanee dhalaa kaafirri baase gaafa kennaaf akka jaartii waliin hin dhabne. Walaa junaaha an tankihuuhunna jaarsa jalaa islaamoyte fuudhuun isinirra qabamu iddaa dhumuutiin yoo tawajjii rafan taate ammallee sharxii shaahidaa fi waliyyiitiin idaa aataytumuuhunna ujuurahunna yoo mahrii isiidhaa kennitaniif walaa tumsikuu kawaafiri beera irraa islaamoytan nikaaha kufrii keessatti hin qabatinaa isin islaamayuun mure. Anfaqatum yoo beerri keessan kafalee biyya kuffaaraa gale maharii teessan tan isi'itti kuffaararraa akka jaartii fi horii waliin waliyas'aluu maa anfaquu kuffaarinis yoo beerri isaanii amanee hijiraa baye horii isi'itti baasan haa. ذلكم حكم الله يحكم بينكم أكنت دبي مرون فردي ربين إذني في مرتيات والله عليم حكيم بيخا حكم كان وان دنتان قبروتن إسا كيس جرتو دلقو فردي تنا كيستي دنتا كافراتي في كان إسلام الليلة. وإن فاتكم شيء من أزواج بيركسن كان كفرير كافرا غيرا يوري إستبافتن كافر إسني كنو جديدا يو فعاقبتم بيا كافرا تأيسنتي تني وريساني بوجتن فآتوا الذين ذهبت أزواجهم odoo horii boojitan addan qoonne yaa'ee kuffaaratti galee kuffaarri horii isaanii kennu'uuf dide sanii. Horii booji'amerraa kennaa. Horiin galaa yookaan mugoota kuffaara irratti ta'ee jira. Misla maa anfaquu, hanga isaan beera isaanitti baasan. Wattaqu alladhii antum bihi mu'minuun, Rabbii isin itti amantan san sodaadhaa, waan inni jedhu dhagaya, haqa namaa ifirraa eegadhaa. Yaa ayyuhan nabiyyu idhaa jaa'aka yubaayi'nak, yaa ergamaa kiyya Muhammad, yoo dhalaan amane dhufee waa jaha dalaguu dhabu irratti siif kakate, alaa allaa yushrika billaahi shay'aa, jahan sun ta dura tokkummaa Rabbii yaadu, waa takka isatti qindeessuu dhabu, walaa yasriqn, lammeeysan waa hatuu dhabu, walaa yazniin, sadeeysan gumnummaa yookaa shuxummaa dalaguu dhabu, walaa yahunna, afreeysan ilmaanii ajjeesuu dhabu. Akka arabni odoo islaamni hin dhufin dhalaa jirtuu jala deemteti fafa yookaa eybii nutti dhaqqabsiifti. Namni gariin waan nyaachifnu hin qabnu je'eeti ilmaan fixa. Rizqiin isaanitii fi tan joolleleen harka Rabbi joollee san uume hin fa ifirraa darbuunis akkuma joollee ajjeesu'uuti. Walaa ya'atiina bibuh, shaneessan kijibuu dhabu. Yaftariinahu bihinna wa arjulihin, kijiba harka lamaanii fi miila isaanii lamaanitti kijiban. Akkana immoo lafaa argatte jaarsa isitti dhaqqabsiisu. Isii ilmoo dhabde tan jaarsi kiyya na hiikaa sodaattu. Isiin ulfa kijibaa jaarsa isi'ii garsiifteti eegasii biyya biraa dhayxee hanga silaa takka dalageessu takka achi teesse, ilmoo namaa fudhattee teeti jettee ilmoo namaa itti dhaqqabsiifti. Akkasuma yoo inni biraa diida dhaqee deebi'es ilmoo lafa argatte fa'a teeti takka jettee itti dhaqqabsiifti. Walaa ya'sinaka fi ma'ruuf, jahaysan waan karaa Rabbii qaqqamu keessa dubbii tee nama du'e faarsitee iyyitee booyuu fa'aan, huccuu dhooftee keessa cirattee fuula if tumtee fa'aan si khilaafuu dhabu. Duuba yoo dhalaan sun waan jahan kana hin dalayne baallama sii seene, fabaayi'uhunna, akka Rabbiin jannata isaan seensisu atis baallama seenif. Beerri Nabi Muhammadii baallama, Nabis baallama seenef, beera Makkarraa nama 457 eegamaa godhamte bakka Saf jedhamtutti. Wastaghfir lahunna Allah, jara beeraa saniif araara Rabbirra barbaadi. Inna Allaha ghafuurun rahiim, Rabbiin kan rahmata godhu. Yaa ayyuhalladiina aamanuu laa tatawallaw qawman ghadiba Allahu alayhim, yaa warra Rabbitti amane, warra Rabbiin dallane jaala hin godhatinaa. Isaan Yahudaa fi waan kuffaara ta'e hunda. Qad ya'isuu min al-aakhira, isaan sawaaba aakhira irraa garaa muran, waan beeka'aa kafalanii namni Nabi Muhammaditti kafare jannata keessaa bakka hin qabuu beekaniif, akka kitaaba isaanii keessatti argan. Kamaa ya'isa al-kuffaaru min ashaabi al-qubuur, akka kuffaarri awwaalame kan qabrii keessa jiru sawaaba aakhira'arraa garaa muratetti, waan sawaaba aakhira'aa arganii hin arganuu beekaniif, waan addunyaa waan sawaaba aakhira'aatiin argatan dalaguu hin dandeenyeef. Darsiin 61ffaan.